Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقول يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم نقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعها ولم تجد عنها مصرفا. صدق الله العظيم. ما شاء الله، الله أكبر. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وركوعنا وسجودنا وتأمنا. اللهم اغفر لي ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيها الإخوة الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ما شاء الله. Obboleeyyan keenya, guyyaan irraa guyyaa gammachuuti, guyyaa xaflul kitaamiidha jechuudha, guyyaa eebba barattoota masjida Amran, barattoota sheekh keenya, sheekha qaalii, sheekh Xaahaatii jechuudha. Bifa bareedduu kanaan duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waliin nu qabe, galanni kasaatii, alhamdulillah rabbil aalamiin. Durarra duba galanni Rabbii guddaate subhaanahu wa ta'aala, Rabbii ummata islaamaa nu godhe, amantii bareedduu tana nu kanne jechuudha. Amantii fi isaatii jaalate, amantii isaatii fi isaatii filate kan nu kanne, galanni kasaatii, alhamdulillah rabbil aalamiin. Akkasumatti ammaas Quraana bareedaa kana kan nu buuse, nabiyyii gaarii kana kan nu erge, kuni duba ni'imaa guddaadha jechuudha. Akkasumatti gaa keessummoota keenya kan bakka adda addaa irraa dhufan, sheekota keenya hunda keessanuu, akkasumatti manguddoo keenyaa fi haawwan keenya, shabaabaa fi shamarran keenya hunda keessanuu, baga dhuftan, baga asirratti argamtan. Dhufichi keessan dhuficha milkii haa ta'u, khayrii haa ta'u. Hedduu isin gammanne. Baga dhuftan isiniin jechuu barbaanna. Obboleen keenya yeroo amma keessa jirru tun yeroo bareedduu takkaa jechuudha. Yeroo ergamaan aalamaa rasuulli rahmataa nagaa rahmanii rabbii isarratti haa jiraatu barahaa keessa kadhate jechuudha. Ergamaan rabbii rasuulli rahmataa sallallahu alaihi wasallam jiini rajabaa guseene du'aa'ee godhe ergamaan rabbii. Allahumma baarik lanaa fi rajaba wa shacbaan wa ballignaa ramadaan. Yaa rabbii rajaba keessa barahaa nuu kaayi. رمضان خيس شعبان خيس برخان خاي رمضان النبي جاء خناف يرو نما خيس جروهن دبا يرو قالي تك ارجمان عالم رسول رحمة صلى الله عليه وسلم مال جي جيني شعبانا جاء نمني ادون رادغ توجي جي دلغان المنا ما خيس تولفون توجي شعباني جدو رمضاناتي في رجب جراجي دلغان المنا ما شعبانا خيس تولفون ani anaatu soomana qabu dalagaan tiyya ol fuudhamuun jaaladhaa jee rasuulli alamaa sallallahu alaihi wasallam irra hedduu ji'a kana ergamaan alamaa soomanuu ture jechuudha. Kanaafuu gaaddu ji'a kana walakkeessine namni qadaa qabus amma ofirraa baasuu dandayaa jechuudha. Odoo soomanni kun irratti hin seenne wanni waati qorraa dubbadhu insha Allah istiqbaala ramadaanaa jechuudha. رمضان خنا كمي سمنا وانجو خنا راين وادكو إن شاء الله دبدة شيكوت يدو أكسم كوبي يدو نبود جروان تيف أمني إسلام علماء إسلام ما جان رمضان خنا رمضان وني سمتمون التوبة النصوح توبة بريد دولا جان حكومة علمي نما أقول رمضان في جدو بليسات الجد جدو ساتي في جدو ربي قد سبحانه وتعالى تولشة قلبي بريد دولان جاء رمضان خنا سينورا جان جچو خنا فتوا ربي قرآن خيس مال جاء يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا ور خيسا دوبان تولي جم ربي خيسني ديبي آجاي توبة قل كلي جم ربي خيسني ديبي آيجا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون جم ربي خيسني ديبي يا أمة مؤمنة haala hunda taatanii milkaa'uun keessan dhugaadhaa jaa jechuudha. Kanaafuu duba dilii hunda irraa toobachuun nurraa barbaachisa. Namni araada adda addaatiin mokormelleen ji'a ramadaanaa sababa godhatee irraa deebi'uun nurraa barbaachisa jechuudha. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gamasaa deebi'uutti nu yaama. Hadiisa Abu Hurayraan fi Abi Sa'iid al-Khudriin odeessan keessatti Rasuulli alama sallallahu alaihi wasallam maal jee yaa ayyuhan naasu tuubuu ilaa rabbikum فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. أكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا إلما نما جم ربي غيسني ديبيا أنا ويا غيسا مرات إبان جم ربي غيا ديبيا جيت دوبتو بانتون نما دلاوا كفر تينغا بابتو يجو نمني دلاويس جم ربي توبة شو نمني واجب ديسيس جم ربي توبة شو نمني عبادة لا في سلين جم ربي سبحانه وتعالى ديبوتو برباج سايتو خنابو ربي سبحانه وتعالى رحمني ساب الله نما جم سادي بي توبة راكبلا نما أرارم إيسا قافته ربي سبحانه وتعالى إسافي أرارم أيتو آية القرآن هي ربي سبحانه وتعالى ما يقول يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. جيجا يا محمد يا عبادي الذين أسرفوا وقرب قرآن خيسة يا أيها الذين آمنوا يا بني آدم يا عبادي وقجوا قرق البكا وندقيفتشو تنور برباجي سايتي يا عبادي الذين أسرفوا يا قبروتن في ورين لبو ساني ردانغا دبر معصية دلقودان دلي أدادا هجتشودان رحمة ربي ترى غرام مرتنا جا ربي سبحانه وتعالى ربين دلي هندري فمنا ما قودا راجا يجو خنافو يا بلين خين جمع ربي خينيا ديبون رابر باجسا رمضان اللي قلبي تليلان سمچو افان بوتون رابر باجسا يجو وني بيكو قبنو دبا ربين توبة تناب يرو تك يرو دانگي فمتون لنگونه يجو يرو دانگي فمتون گونه توبان تون حمادون دي هنگ ديبتو نما جرتي اما لبون خوكي سنگينيتي توبان تيرما قبلمتي يجو أكجو رسول عالم صلى الله عليه وسلم مال جيم. إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. ربين هلكن هركساني بنا جيج أكا دلاوان قويا توبتوف قويا هركساني بنا أكا دلاوان هلكني توبتوف جيج أما دون ديان قد ديبتو خناف دوبي بلين خينيا وين رابر باجس قم ربي خينيا ديبودا يعني ونين جبيسي سيدام إن شاء الله هاوانا ستي برچا جرتن warri ijoollee asii barsiifachaa jirtan abbootiin ilmaanii akka ilmaan keessan jabeessitan haadhoowwan ilmaaniitis akkasumatti akka ilmaan keessan diinirra jabeessanii akka haadhoowwan duraanii sana akka haadha imaamu Ahmed akka haadha imaamu Buhaarii faa taataniif kanumaan achi isin dhaan barbaada. Namni kanallee hin beekne inshaallah imaamu Buhaarii fi kanallee taariikha isaanii baruutu nurraa barbaachisaadha isaanii faa jechuudha. Akkasumatti mataa keenyaafis akka barnoota jabeessitan akka namni ogguuniif ol dhaabbate kan silaa faatihaa qara'uu qabu attahiyyaatan qaraan inshaallah. Nama tokko kalee maal jee nama tokkotu kalee haawwan ogguunii fi garee Khadijaa jaanii jira beeta. Namni gadi dhugumaan garee Khadijaati. Gareen Khadijaa dhufteeti akka ajaa'ibaa qaraati. Mee dhiiroowwan harka baasaa jeentu namni kun walirra jeenyummaas qaba. Ogguunii fi maaddaa haraashii gama dhiiraatii dhabe maal jeen uummanni kun isinitti qisaasaa jeen uummata kaanii. Waan akkasii jira kanaaf akkas otoo hin ta'in haawwanis akka baratu abbootiinis akka baratu namni irraa guddatu hin jiru jechuu kiyya. Rabbi isin haa milkeessu khayrii guddoo rabbi isin haa kennu. Masjiidni kun sheexaan sheenni keenya hedduu wallaahi nama 600 ol nama ga'u asii barsiisu jira. Manguddoon biyyaatii fi abbootiin gandaatii fi haawwan keenyaa fi shabaabni hundi keenyaa cinaa dhaabbachuu diin kana cinaa dhaabbannee utubuu nurraa barbaachisaa kanumaan isin dhaamuu barbaada. Baarakallaa fiikum rabbi isin haa milkeessu khayrii guddoo rabbi isin haa kennu. Assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. إن شاء الله خنت سوران ijoollee teenyatan waggaa meeqa asitti barachaa jiran asitti waggaa meeqa asitti lafaa jiran tan sheeyni keenyatti lafaa jiru firii isaa waliin laallaa garee Alijji bakka jirtu as bahi. Allahu akbar Allahu akbar. Gareen Alijji dafaa bakka tana salfii qabadhaa daddafa. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا وأعد النار لمن حساه ولو كان شرفا قريشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وجعلناكم شعوبا وقبائل. Takkaan isin as baasaa qalbii teessan as baasaa isinis maashaallah. Obboleessa keenya Jaafar falyatafaddal mashkuura wa majuura. Allahu akbar, Allahu akbar. الحمد لله الذي أنار قلوب عباد المتقين بنور كتاب المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا هواز إفتو kan ittiin nu ga'e guyyaa gammachuutiin. Alhamdulillahi, rabbii kiyyan faarta. Alhamdulillahi, rabbii kiyyan faarta. Allahu akbar. Ulamootiin keenya kan har'aa dhuftanii guyyaa gammachuuti waliin nu dhuftanii, isin nuuf jiraadha ulamootiin marti, isin nuuf jiraadha ulamootiin marti. Allahu akbar. Sin dhabuun danda'u amma jiruu kooti, sin dhabuun danda'u amma jiruu kooti. Allahu akbar. Madrasaan keenya kun jijjiiramuuf ka'e. Abshiraa, abshiraa yaa hawaasa iftoo, abshiraa, abshiraa yaa hawaasa iftoo. Allahu akbar. Har'a madrasaadha, borii kolleejiidha. Har'a madrasaadha, borii kolleejiidha. Allahu akbar. Rakkoo narra jirtu borni jijjiiramti. Abshir obbolaa koo, narraa yaadda'ini. Abshir obbolaa koo, narraa yaadda'ini. Yaa barattootan koo, meenaa jajjabaadha. Har'a barattoota, borii ustaazota. Har'a barattoota, borii ustaazota. Rabbiin nu haa quraanaaf hadiisaan. Rabbiin nu haa quraanaaf hadiisaan. Maanguddoon as keessaa kan diiniif lafaate, sheekallee qubsiifte, diinii nuuf bal'ifte, jazaa kan kee ani himeellee hin fidu. Borsi haa qubsiitu jannatal firdoosiin, borsi haa qubsiitu jannatal firdoosiin. Maanguddoon as keessaa kan diiniif lafaate, sheekallee qubsiifte, diinii nuuf bal'ifte, jazaa kan kee ani himeellee hin fidu. Borsi haa qubsiitu jannatal firdoosiin, borsi haa qubsiitu jannatal firdoosiin. Allahu akbar. Keessaahu ooyoo keenya amran kan diiniif lafaate kunoo asiin keesse, isiillee qubsiiti jannatal firdoosiin, isiillee qubsiiti jannatal firdoosiin. Allahu akbar. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbal izzati, waan diiniif hin taane meenuu jaalaa masjiidi nu magarsiisi. Allahu akbar. Diiniin kun nu malee hin qabu ikwaani, diiniin kun nu malee hin qabu ikwaani. Silaas diinii isaa rabbumatti fata, rakkoon itti dhumnaan irraan deebi'ini, rakkoon itti dhumnaan irraan deebi'ini. Allahu akbar. Addunyaa irratti yoo gaarii daladde, guyyaa asii kaate abshiruu gammadii jetti maalee kaani, abshiruu gammadii jetti maalee kaani. Allahu akbar. Waa tokkoon sodaatin yaa garbicha rabbii, ilmaan keetiifillee womaa yaadda'ini, har'a naan bu'aarii jetti maalee kaani, har'a naan bu'aarii jetti maalee kaani. Allahu akbar. Kun maaliin argama dalagaa keetiini, kun maaliin argama dalagaa keetiini. Jahannamiin jala najaanuu haa baatu obboleeyyan marti, najaanuu haa baatu obboleeyyan marti. Yaa obboleeyyan koo, ka'aa wal jaalladha. Yaa obboleeyyan koo, ka'aa wal jaalladha. Nuti wal jaallannaa rabbiin nu jaallata. Warri saamii cufti nu jaallata. Raamanni samiillee oggus nu baay'ata. Raamanni samiillee oggus nu baay'ata. Allahu akbar. Xinnaanis guddaanis mee wal maxxanfadha. Xiqqaanis guddaanis mee wal maxxanfadha. Jibbaan gurraa mataa dachiirraa fageessa. Irraa fagaannu obboleeyyan marti. Irraa fagaannu obboleeyyan marti. Allahu akbar. Mee walitti yaannu mee waliif yaannu mee walitti yaannu mee waliif yaannu firqaa tokko qabna gargar hin facaanu firqaa tokko qabna gargar hin facaanu. Allahu Akbar. Haala sunna wal jaamaa firqaan keenya firqaa 73 keessaa tokko warra karaa nabiin sahabaan irratti ta'anii nabiin sahabaan irratti ta'anii. Allahu Akbar. Firqaan jaajallattuun jirtu biyya keessa osoo isheen hin jirre bakkayyuu fudhatte harramoon dandeessuun qabdu humna isaati harramoon dandeessuun qabdu humna isaati. Eenyu fuudhan? Aqiidaa qulqulluu kunoo nuu facaase kunoo isheen ni keenya umrii nuuf dheeradhu yaa leenca aqiidaa umrii nuuf dheeradhu yaa leenca aqiidaa. Allahu Akbar. Rakkootii mudatte obsaan irra gutte aqiidaa qulqulluu kunoo nuu dingeesse aqiidaa qulqulluu kunoo nuu dingeesse. Allahu Akbar. Salaamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayin gammanne Allahu Akbar. Maasha Allah akkana jechaa obboleen keenya sagantaa waluma faana deemti. Kanatti aansuudhaan gaa yeroonis deemaa jirti waan ta'eef usaa dhageeffadhaa amma callisaanii kaniin as baasuuf deemu laatanii beeytanii ijoollee daa'immanii saniin as baasuuf deema laatanii beeytanii. Usaa dhageeffadhaa amma callisaanii kaniin as baasuuf deemu ijoollee daa'immanii isin eessa jirtanii yaa shabaabbanii maaluma taatanii dhiirooni raftanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Garee Khalid bin Walid bakka jirtu asidda fi as bahi. Allahu Akbar. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Amma ba'd. Atara nama hundumti keessani waa'ee salaataati marfaa barattani shuruutu salaati. الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله جاء يا أمة خينيا. الحمد لله جاء. الله أكبر الله أكبر. قري سمية ما شاء الله من أسبابك يبتني. الله أكبر. الحمد لله الذي أنار قلوب عباد المتقين بنور كتاب مبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أما بعد، أيها الحاضرون في هذه المكان المباركة من الآباء والأمهات والعلماء والدعاة، نذكر لكم من الأحكام الفقهية، استمعوا إلينا. أسئلة وأجوبة في فقه العبادات. سؤال: ما الفقه؟ جواب: هو علم بأحكام الشرعية الأدلة التفصيلية بالاستدلال. سؤال: ما أحكام الفقه؟ جواب: أحكامه خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه. سؤال: ما الطهارة؟ وإزالة الخبث. سؤال: ما وسائل الطهارة؟ هي الماء أو التراب أو الحجر أو الدم. سؤال: كيف نطهر النجاسات؟ جواب: بإزالتها وغسلها بالماء. سؤال: بماذا تكون طهارة الحدث؟ جواب: بالوضوء أو الغسل أو التيمم. سؤال: ما أقسام المياه؟ جواب: أقسامها أربعة: الأول الماء المطلق، الثاني الماء المستعمل، الثالث الماء الذي خلقه الطاهر، الرابع الماء الذي وقعت فيه النجاسات. سؤال: ما الماء الذي يتطهر به؟ جواب: هو كل ما نزل من السماء أو نبع من الأرض ما لم يتغير لونه أو طعمه أو ريحه. سؤال: ما النجاسة؟ جواب: النجاسة هي القطرة التي يتنزه عنها ويغسل ما أصابته. سؤال: ما الاستنجاء؟ جواب: غسل السبيلين بالماء إزالة الخارج منهما. سؤال: ما الاستجمار؟ جواب: الاستجمار إزالة الحجر البول أو الغائط من أعداء. سؤال: ما هي الأشياء التي يجوز الاستجمار بها؟ جواب: الأحجار. سؤال: ما الوضوء؟ جواب: الوضوء هو طهارة المائية مخصوصة. سؤال: ما شروط صحة الوضوء؟ جواب: الأول الإسلام، الثاني العقل، الثالث التمييز، الرابع استنجاء الاستجمار، الخامس السادس النية، السابع إزالة الماء وسط الماء على البشرة، الثامن التاسع دخول وقت الصلاة في حدث ظاهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isi waloloo qabatanii usaa dhageeffadhaa amma callisaanii eenyuun as baasuu deemaa dhiiroo ni beeytanii eenyuun as baasuu deemaa dhiiroo ni beeytanii. Eenyuun as baasuu deema dhiiroo ni beeytani obboleeyyan keenya lamaanii maashaallah obboleeyyan keenya lamaanii maashaallah Allahu akbar Allahu akbar. እንኳን ደህና መጣችሁ afaan Amaariffaatiin. Welcome to afaan Ingiliffaatiin. Ahlan wasahlan afaan Arabiitiin. Baga baga nagayaan dhuftan afaan Oromootiin. Baga baga nagayaan dhuftan afaan Oromootiin. Akkam jirra jirtu yaa ummata Islaamaa. Assalaamu alaikum salaamtaa Islaamaa. Assalaamu alaikum salaamtaa Islaamaa. Kunnoo nu dhagayaa hawwan manguddoo kan xiqqaaf guddaa kunnoo nu keessa jirti qophiin teenyallee eegal fiyaana walaloo teenyallee takka nu foowisaa takbirtaa teenyallee takka nu foowisaa takbirtaa teenyallee. Yaa nama jiru sa'aatiin olee bulee gammachuun teetuma har'aa fi borullee fakkeenya goradhaa kunoo gandee ibsoo xiqqaaf guddaan isaanii dhiiraa dhalaa ijoollee eega firraa dhiisan shaggooyyee fi wallee har'aa kaleessa hin borullee bubbulee aannan roobuu ta'a fuuldurri kee tolee aannan roobuu ta'a fuuldurri kee tolee. Allahu akbar. Sheekh Taa Suleemaan Komriin Dardara gorsa isaa dhagoof namoota haraara. Dhukkuba qalbiidhaa isaatu baraara. Gorsi isaa hundinuu deemaaf sokkora. Gorsi isaa hundinuu deemaaf sokkora. Yaa nama kanarraa gabee as keessa jiraatee seenaan sin fayyadu har'aa fi borullee seenaan sin fayyadu har'aa fi borullee. Allahu akbar. Ammuma if dhaqqabii osoo ulaa toobaa sitti hin danqaramne ilmaan waa hin barree booda sin fayyadu akkuma dibichaa if kubban si darba akkuma dibichaa if kubban si darba. Allahu akbar. Yoo barnoota hennu tokko qofa irratti hin xiyyeeffannu amantiif ammayyallee boruuf tattaafadha amantiif ammayyallee boruuf tattaafadha. Allahu akbar. Yaa haadha abbootii yaa kan ilmaan isaa kanarraa gabe borusi gaafataa kaaleeni guddaani borusi gaafataa kaaleeni guddaani. Allahu akbar. Barnoota hoggaa jennu yoo umrii laallataa haadhaa fi abbaallee boruuf tattaafadha haadhaa fi abbaallee boruuf tattaafadha. Allahu akbar. Yoo baruu feete madrasatul amrani namni si barsiisu Sheekh Taa Suleemaani namni si barsiisu Sheekh Taa Suleemaani. Allahu akbar. Qarshantamii jettee hin qorqodini kootu barsiifadhu barnoota amantiiti kootu barsiifadhu barnoota amantiiti. Allahu akbar. Bakka amma jirrus Oromiyaa keessa Harargee bahaa aanaa gursum keessa Harargee bahaa aanaa gursum keessa. Allahu akbar. Sheekh Musaa Su'aalaa leenca fakkii namaa Sheekh Tahaa Suleymaan gootaa hojii namaa Sheekh Tahaa Suleymaan gootaa hojii namaa. Allahu akbar. Sheekh Musaa Su'aalaa sheeka sheekotaa sababa isaatiin Sheekh Tahaa harkanne alhamdulillahi galata galchina alhamdulillahi galata galchina. Allahu akbar. Ijoollee madrasaa kanaa lafatti baratan aqiidaa fi fiqhii lafatti baratan aqiidaa fi fiqhii. Allahu akbar. Madarasaa baradhaa ilmaan barsiifadhaa barnoota amantii kottaa baradhaa barnoota amantii kottaa baradhaa. Allahu akbar. Yoo dodongorree akka malee taane nuti haarinaa nu gorfadhaa malee wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akbar. Namni hundina wajji jaaga. Allahu akbar. Ulamoonni keenya keessummoonni keenya marti keessanuu guyyaa irraan tanaa gammachuu teenya qoodachuuf dhuftan obsumaan nu wajji jiraadhaa jenna inshaallah wal malee waan qabnu waan jedhuuf inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أيها الدعاة دران درسي جندا مسجد الأمرن حال مسجد خنا أمرن أبدي علي أكا سمد. Sheekan keenya ulamaa'ii teenya tan harmatti argamtan hundi barattoonni dhiiraa dhalaa kan asi barachaa jirtan hundi baga rabbiin guyyaa arraa kanaan nu ga'e baga gammaddan baga gammanneen jedha. Allahu akbar. Guyyaan arraa baatii Shacbaan guyyaa 15 bara 1445 kana eeyba ijoollee madrasaa Ustaaz Xaahaadhaa kan harma barachaa jiran eeyba isaaniitiin harma gayuun kana tanaaf wanni inni isinit dhaamu yaa obboleeyyan Islaamaa isin hundinuu kan dhiiraa kan dhalaa kan xiqqaa kan guddaa barnoota jechuudha. Wanni barnoota jaaniin akki juwwallisaan Arabaa tokko ليس اليتيم يتيم الذي مات والده بل اليتيم يتيم العلم والأدبية. ماذا عهد الطفولة جتون ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته جاء. حياة الفتحة والله بالعلم والتقى تجرها ذل الجهل طول حياته جاء. أكجي نما إساتك أما إسا شبابا إسيدا شمريدا إسيدا جولتي تكودا نمني برنوني إسا دبري إيه برنوتا دبا قدتي إسما جرو akka nama du'eetitti takbiirta 40 janaazaadhaan irra sagadaa hiija. Jireenya hin qabu jechuun namni waa takka hin beekne kan waan baratin. ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته جي. Namichi osoonii fi waan baratin osoo waan baratin tan ol kaate tan ol guddat ammaan tana yaa obboleeyyan Islaamaa dubbiin hedduudha. Alhamdulillah har'a kunoo akka agartan kanatti ilmaan dhiiraa fi dhalaan kunoo dhiirti kunoo dhalaan jechuudha. Gaafa duraa ammoo wanni keessa baane nuti dhalaan dinqan bahuu diin hin barsiisan jechuudha dhalaa dur. Namni tokko rabbiin akkin hunjuu yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naaraa jedha. Yaa warra keessaa duubaan tole aboo lubbuu teeysan ibiddarraa eewala ilmaan keeysan haadha manaa keeysan ibiddarraa eegaahiin hunja lubbuu teeysan maal jechuudhaan diin barsiisuudhaan. نبينا عليه الصلاة والسلام مالجان مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين جي. أبو إلمان كيسن دين برسي سورة صلاة أججا إساني أمر ثاني أما التربة واضربوا عليها وهم أبناء 10 سنين الرقرفة يو صلاة ديسن إساني أما قرانيجا وفارقوهم في المداجع هريبة ثانية اللي أدبا ساهيجا خان الرافون دوبا أمان خينيا مال قرانات رياها وان كينيا يا أبليين كينيا مال قرانات ilmaan je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wahi dhiiraa fi dhalaa gargar baase. Gargar ni baase? Ammoo gargar baasaa turre jechuudha nuti akka aadaadhaatitti. Maaliif dhiira 5 yoo qabaate tokko kan keessaa da'iifa kan dadhabbii qabu kan ammaa miilli tokko hin dalayne kan ammaa harki tokko hin dalayne kan ammaa ija takka hin qabne aboo kana diiniif hin kanne jedha. دين إني بانو خميني بيتني خطاب فوني توكم بيتني ري هيا خابو خندران كيسة دبرتوك خطاب فوني جانين أبوانو شريف جانين ريفر أبو سنجولين أما تمي الحمد لله جا الحمد لله الحمد لله جا الحمد لله خطابة نجاني سنقر قراني سوهي دقيتني ني سندقينا ني سنركنا إسن ربين إلمان بركة ربي سنحوله تنافو غافسن جولي أفرن كيسا شنن كيسا توقو خندد باداتي ديني في نتش خنجا ديني نخنة في نجرو بكدا خطاب فونيتي في خنة لا لا هو دين متون دهيسن مالي فيف دالان دين كباتون جرتون جان غافسن. Dhalaa dinqabaatuun agarree nuti boo. Dhalaan maal haa barattu ture? Akka qooshaatti daakan, akka mooyyeetti tuman, akka wallee itti taphattu. Haati intalaa intali ishee dalaydee fi shaggooyyee akka isin itti taphattu. Hoguu isii wallifte. Alla intalti yoo abeetti uma jechuu malee diinitti takkaa eenyu kan faarsime hin jiru. Tanaaf arraan tana waa barnootaan nuu dhufe warra baratee bakka gayu rabbi nu haa godhu. Tanaafuu ilmaan keenyaa miti nabi irratti alayhi salaatu wassalaam nabiin isaa amata 40ti irra buute wahyiin namni waa barachuu qabu eenyu nama amata 40 oliitii jechuudha. Xiqqeenyarraa ilaa hanga qabriidhaatitti waa barachuudhaatu nurra jiraata. Har'a dura ukkaamamaadhaa turre bara mootummaan dhufaa dabraan mootummaan dhufaa dabraa keessa waliin jeeqamaadhaa turre warra masgiida diiguu ture miti. Masgiida nurra diigaadhaan turre. Eega boodaa hoo gaafa wayyaaneen dhufte hoo nama wahabiyyaadha jedhanii nu hidhaadhaan turre. Hidhamaadhaa turre bar akkamitti diin kun har'a arma ga'ee beekuudha qabdan isin dhaloonni ammaa kun isinitti oduudha isinitti oduudha. Ammoo nuti waa meeqa keessa baanee hidhamnee itti tumamnee sheekni keenya itti biyyaa bahee itti ajjeefamuu ga'ee rabbiin armaan nu afee bar Allahu akbar. Rabbi umri isaa ammallee taakka jee arma nu haa eegaluuf. Sheekha keenya ni beeytaniimi Sheekh Musaa Suwaalaa yookaan Sheekh Musaa Hassan Abdiitiimi Sheekh Musaa Hassan Abdii beeytu ilmaan eenyuti isin ilmaan sheekhaati Allahu akbar ilmaan Sheekh Musaa jirtu ilmaan Sheekh Adam Tuulaa jirtu ilmaan ulamaa'ii hundaa jirtanii jiraadha ammallee warra jiraatu rabbi isin haa godhu nutillee warrarraa baratee barsiisu rabbi nu haa godhu ammallee imaltuudha jiranii rabbi nagayaan nu haa galchu khayrii hunda rabbi waliin nu haa qabu kan du'eefis rabbi rahmata haa godhu guyyaa arraa kana duuba tawbaadhaan arrarraa eegallee gama rabbii keenyaa deebinee rabbiin ramadaanaan akka nagayaan nu gayuun isinit dhaammadha rabbi nagayaan nuun haa gayu ammoo tan lammeessaadhaa wanni nin dhaammadhu nuti qabeenya rabbiin nu kenne kana ilmaan miskiinaa wajjin qabna moo hin qabnu wajji qabnaami Allahu akbar dhaabbata tokko kan al ashraaq jedhamu jira kan harka qalleeyyii gargaaraa jiru kan yatiima gargaaraadhaa jiru amma soomana kana keessa nu eeggatan umma akkasitti duubataniis akka cinaa dhaabbattan xiqqaa guddaan namuu waan qabdaniif dabarsitanii guyyaadha isin gaafatan akka nuuf gargaartan tanaas isin hin dhaammanna warra baranaa warra bara hedduu isin haa godhu isin irratti hin dhaadhadhee wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. إشراق.